Bar sababa siin beekaa, bara akkati amala badaa qabdu si beekaa, bara akkati waa sababattu beekaa, bara akkati sobdu beekaa. Akka ati sobdu beekaa. Ati isaan caalaa na Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Roozattuu, hundi keessan nagaan kee qilleensarraan kan inni irraa madde isin haa ga'u isin jecha, haadha piraankii addaa Kuulanii irratti hojjechuu deema. Kuulanii piraankii irratti hojjedhee beekaa isaan hojjedheetiin hin jira, garuu ammoo piraankii adda irraa hojjechuu deema haadha daawwattoota kiyya. Akkam jechuun heeda yoo jettan, isii hin dhukkubaani beektanii, amma hin dhukkubaanii ni deemna, biyya galla jechuu jirra. Kanaafuu biyya gallaa waan biyya galluuf na dhukkuba jettaa, waan akkana kana maal balleessitaa, amma amalli kan keessatti ka'e yeroo kana sababattaa jedhaani isin dhiyoota na biraan waanuma kanaan bira kana goote akkasi. Daawwattoota kiyya, amma achiin bilbilaa, inshaallah haga xumura na kana turaa isin hin jaa. Daawwattoota kiyya, amma achi bilbilaa kolleetti jechuudha. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkami? Jirta? Alhamdulillah. Maa badde hoo? Maal sagaleen homaa si taate ree? Na dhukkuba. Maaltu si dhukkuba? Maal mataa kanaan na dhukkuba, qaama kanaan na dhukkuba, takka fayyaa hin qabdu. Kun dhibee taatiiree deemsuma diddaaf ta'etti? Haati lagini keessatti ilaalatti. Eenyu si dhukkubsiin ni dhukkubsiin kee eessa si dhukkubsiin nama gaafatu ni haasaa nama. Yaa Kuulanii, hin kijibii, yeroo hundumaa yeroo nuti deemsaaf kaanu malee sin dhukkubuusi. Fayyee yeroo maxxanne yeroo namni dhukkuba jee jiru amma ture na dhukkubsiin jeen hin beekaa. Na dhukkuba sin jedheen hin beekaa. Yaa Kuulanii, rabbumaa jedhiitini. Caqasi akkas hin jedhuun dhageettaami? Hin dhagaa. Ani amma nuti amma hin deemna jenne jala sararree waa'ee dhibee wana dhukkubaa akkas na godha achi na qabaa ofirraa dhiisifa. Na dhukkuba haa halaatu sana dhukkubsiin karaa deema yoon fedhan deemuu maal ilaalaa takka ilaalaa deemu seenaan deemu ka namni kaasuma nama geessee isaa si dhukkuba isaa akkana siin jaa kanaan hin jenne as deemsaaf kaaraan na dhukkuba jettaa kan jechuudha moo haatee kun akkuma akka isaa eegalu. Eessaa si dhukkuba akkuma dhaqii deebifte mata natti tajaajillee. Yoo Deemsaa kaaraan dhukkubsiin si eegalte maal jechuudha? Yoo fete deemi jettee hin loltaa hosan? Inni lolaha. Ati kaa dhukkuba jira akkamitti dhaqii fayyaa jettee keessatti geeman gaafanne deemsaa kaaraan si dhukkuba eeganii naan jettaa? Laa Kuulanii, bar sanii miti, kalaas hin deemna jenne, dhiyoo sanallee hin deemna illee kanaan na dhukkuba jettee hafnayyee baatii sana dabarsine, ammallee nuti baatii marraa baatii dabarsaa oolla duuba ishii. Dabarsaa oollu kan Muniira Azizeetti dhufte haakima na geessitee na tajaajiltee dhufeen haakima irraa ba'ee dawaa naa fidee dawaa fudhachaa deema adiidhaa fuudhuu deemu. Dhukkubu jira. Maaliin godhe? Hin deemaa, hin deeman, hin lolin kahe, kalaas hin deemnaa yoo itti fayya jedhi malee maal gootu lolta ishii. Ani amma Kuulanii asii wayitii kan si hinaan jetta, amma siifin jedheetini yeroo sun ani amma baatii tanarra dhufuu deema, na dhukkuba achi na qaba as na qaba kana nurraa dhiisi kaa Kuulanii, hin deemna ofirraa. Mee ati kootu dura wayyaachuu dura, mee ati kootu ijaan asii agarra gizeen akkasi dhuftee ijaan asii agaree akkasitti yoon fayyee fayyee, yoon du'ees du'ee, yoon deemes deema. Maal gootaa duutaa mee dawaa hankeera haa du'uutiin rabbiin si haa fayyisu. Ati amma an dhufuufin deema, waan jala qaqqabdu kana dhiisii, hin deemna bakka. Amma ati tollaa kun akkana namaan jaalamni adawwiin teessirraa duutu anaa si cinaa jira, homaa rakkoon qabu, jajjabaadhu, na cinaa si cinaa jira naan jechuu qabdu malee deebisaa kanaan du'uu jettee maal jechuudha? Akkaan nama gaafadhu kara qalbii nama wayyeessi malee. Qalbii si wayyeessisutti asitti qalladu jiran se'in amma ta dhugaa. An amma waa'ee dhibee kana amma an sin amanuu beektaa, amma jinni si kaatee jirti beektaa, hin beekaan amma deemuu diddaa fi uqqufaa taatanii bishaan qorraa dhuydee kun amma waa dhugaallee mitiitiin. Dhugaa akkasii miti. Ee, dhugaa miti kun, bishaan qorraa dhuydee quqqufaa jirta malee waa'ee kun waa dhugaatii miti. Amma walumaa galattu an deemuuf hin deema, hoo deemte deemuu baannaan kalas sin beeku nan beektu. Sin beeku nan beektu, deemsa irratti waliin beeknu naaf jedhe. Ee, waliin beeknu, akkuma ati natti karsoo sitti kaanillee namni dhufuuf deemaa miti. Amma dhufuuf deema. Maal jedhi nan sitti miira. Na'an wanni jeesi qotan akka naa murtee tokko murteessin siin jee malee wanni akkana jeesi kan. Akka duraaniiti miti, kalaas ani amma si bilbilaan kunoo nan kun qufaataa nama. Guyyaa 3 qofaan seefeera irra boru iftaan ni dhufta amma. Iftaanii? Ee, haa iftaan ta'anii arbaatiin lafa rumuu deemtu. Ifta ani baatii taan tana fixeetiin taan keessa dhufuuf deema, guyyaa muraasa booda, guyyaa 5 yookaan guyyaa 3 booda dhufuuf hin deema. Kanaafuu Kuulanii, qufaa dhiisii, na dhukkubaa dhiisii, hin deemnaa. Ati amma waa sababatu jirta. Ati amma sanuu as deebiteetiin mustariyaa fa'anillee hin deemu jetteen ittiin sanillee dhagahee jira. Homaa rakkoon hin jiru, akka tana sobuu jirtullee dhagahee jira. Sittu na sobee naan jetta malee akkatti na sobuu jirtu dhagaheetiin hin jira. Kanaafuu bakka. Mustariyaa taadha. Mustariyaan taanee karaa kana irratti ni duutaa. Osoo akkanatti dhukkuba, osoo akkana qufaatu, osoo dhukkuba qabbanaa gaafa kan taata baana beekaa miti qabbatte karaa kana irratti jeestii naan jechu jiran kaa waan dhugaati kana gorsuu isaanii ana gorsanii kaa. Ati geellee dhiiraa nan gorsita adeemu yoo ta'e akkan akkasi naan hin jettu wasiin beekaa. Bar sababa siin beekaa, bara akkati amala badaa qabdu si beekaa, bara akkati waa sababattu beekaa, bara akkati sobdu beekaa. Akka ati sobdu beekaa. Ati isaan caalaa nama beekuta. Ati isaan caalaa na beekuta. Isaan caalaa si beeka sirriitti. Isaan caalaa na beekta, garuu gosti yaamuniira rabbii jeeti ati nyaantu godhi nyaanni wajji dhumne, garuu gosa dhiyeetee duraa jettee harka nani kan ta'anii sun qabbanaan qaama keessaa jiru duurme akkaan duula feete makka feete atitu. La. Dhukkubsachiisaallee numa jirti ayyee. Dhukkubsadheetii godha guyyatti kaan galu fedha dhukkubsattuma fidan jaayee godha kiyya akka wanni na jaan ta'e na. Laa, kaasanii miti kuulanii bar ana saniif akkas hin jenne. Ati amma wayituma siqqo waa'ee deemsa si dubbannu malee hin qufaatu kanumaafis siin jee malee waan biraa miti ani. Akkatti qufuuf jira mee adeemsi. Kalaas, rabbiin sirra haa fuudhu. Kaayyoo deemte deemuu baannaan kaa kalaasanii hin deema, maal godha, dantaa keeti, feetu fayyi feetu dhiisi. Akka feete feetu fayyi feetu dhiisi, kaa maaltu na galche duuban. Feetu fayyi feetu dhiisi. Namaa walii garaa jireenya ilma namaa ajaa'iba addaa godhate. Mee wallaan si dhiiseetiin deeme jedhee kakadhu. La, ishiin kakaddaree maa maaliif kakadha? Wani kakadha. Kakadhu ta'uu dandeessa. Waan kakadhuun hedduu jiraa, himaa wanni an kakadhuun baay'ee jira. Hayyee, rabbummaa kee si haa godhu, deemtuus deemu karaa jaakee rabbi si haa godhu. Qabee dhiyeerra dhaabbatiin qabee keetirra dhaabbatu waliin beeynu waliin beeytu sin beeku ammarra irra dhaabbatu block na godhi. Yoo amma booda na dhiisteetiin deemti dhiiseetiin deema ta'e ifatti taate. Block na godhi. Block na godhi. Ayiwaa. Kanaafuu amma aarte lolu jirta jechuudha. Maaliif hin lolle, maal dhiigaatu waan qabu dubanii kun gizee na laattu moo naaruu nama naaruu eessi fakkaata. Tamam, kanaafuu prankiidha. Prankiidha. Eh. Inni prankii wallah laazii ati kun laali kabajjiif kabajtamaa sabaataa hin hanjamiin tamaam. Malee Sabaataa kana dhaabee sanuu bakka sanuu. Ana prankiitu godhe, prankii kan sallaa kabaa kabalachuu ibsaamu. Sirraa kabalatti deemaa kun kan akkanumaa miti, kabalachuu waa'ee akka biraa taate bakka. Kabalachuun akkanumaa miti, na dhukkuba jeetiin si bilbilee waa'ee baran prankiin irra dalaga gosutti bilbilee akka dhagaafattu akka fayyitee naan jettuu fi barkanii bilbilii jalaa kaasee. Ati amma fayyitee ka dhugaa? Fayyee, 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 na dhukkubu jira, maaliif fayyaa? Ayee, kalaas, dhiifama. Dhiifama. Fayyee maal kan qabu dhiifama. Si godheetiin jira. Si godheetiin hin fakkaatin. Dhiifama inni waa badan si hin godhu godhu. Sirraa deeffadhee style. Sirraa deeffadhee bire style. Style irraa deeffattee homaa rakkoo hin qabu dhiisi. Rabbi jira iyyee. Ee, rabbi jira. Dhukkuba kiyyaan qalladhuus namni biroo natti hin qalladhu maa miti. Waan ati jettu jecha biraan keessi duraa mul'ate rakkoo hin qabu. Kalaas, dhiifama ayyee. Homaa rakkoo hin qabu wala. Ati maal, ati yeroo meeqa na godhatte prankii osoo hin godhin? Yeroo meeqa nama dandeettiitti gahu sanuu dandeettiidha. Dhalilee dandeettiidha katanaa si goonaani. Ayyee, rakkoon qabu dandeettiidhaan naaf eeggata immoo amma laal takkaatti takka irra jira tamaam lama lamaa fi takka irra giseen jiru gosa kuni beekta. Ishi bakka, ayyee kalaas, ayyee dhiifamaa, daawwattoota kiyyaan dhiifama jedhiin daddafi. Rakkoo hin qabu, dhiifama hordoftoota daawwattoota Roozaatuuf dhiifama godheefitiin jira. Isin immoo irra prankii dhukkuba fayyaan hanna dhukkuba jiru ni deemni jettee akkana jiniiteetti sikkee haadha sikkee natti hanjamti dhukkubni hanjamaan ta'uu Roozaa kanarraa gorsaadha. Rakkoo hin qabu, dhiifama godheefitiin jira. Isin immoo hordoftoota fayyada kennaa tura. Hayyee kalaas, galatoomii, nagaan daawwattoota kiyyaan dhiifama jedheen si deebi'aa, tamaa. Bye. Kiyyaa fi daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa, prankii akkuma isin argitan kukuulanii godheetiin hin jira. Daawwattoota kiyyaa, akkasii baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja, hunduma keessanuu prankii biraatiin hanga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hin badina, subscribe godhaa, subscribe godhuu dagattanii jirtanii. Daawwattoota kiyya, isii qofa seenaan qofan akka adda adda kanarra jira. Hayyee daawwattoota kiyyaa, nagaan naa jiraadha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.